Kristos du'a ka'ee humna afaan guddaan seexana hidhee Addaam bilisoomse nageenyi kana booda ta'e gammachuuf nagaan biyya alaa fi biyya keessa kan jirtan daawwattoota televezyiinii mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa hundumti keessaniyyuu idduma jirtanitti nageenyi fi jaalalli Waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha akkam turtanii egaa kun sagantaa eegumsa amantaati. Haga xumura sagantaa keenyatti akka nu hordoftan kabajaan isin affeerra nu wajjiniin ta'a. Egaa daawwattoota keenya guyyaa irraa kana sagantaa keenya eegumsa amantaa keessumattuu egaa yeroon keessa jirru yeroo itti ayyaana Faasikaa akkasuma du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fi walumaa galatti manni kiristaanaa keenya waa'ee du'aa ka'umsaatti barsiisu itti labsitu waan ta'eef gaaffilee waa'ee du'aa ka'umsaatti wal qabatan irratti marii taasisuudhaaf istiidiyoo keenya keessatti keessummoota isiniif affeerree jirraati. Haga xumura sagantaa keenyatti nu wajjiniin ta'a. Egaa keessummoonni keenya guyyaa irraa istiidiyoo keenya keessatti kan nuti isiniif affeerree Malaaka Bisiraat Naqaaxibaa Baaddisu biyya lallabaa Finfinneetti itti gaafatamaa kutaa lallabaa mana kiristaanaa Faantaa Dabratsqee Qulqullicha Rufaayil akkasumas immoo barsiisaa Indaashoo Taakkalaa itti gaafatamaa kutaa lallabaa mana kiristaanaa Taaxaq Dabra Bisiraat Qulqullicha Gabreelii. Egaa keessummoota keenya baga nagaan dhuftan isiniin jenna. Amiin baga nagaan nu eegdan. Egaa guyyaa irraa kana kan nuti marii taasisnu keessattiyyuu waa'ee du'aa ka'umsaatiin wal qabatee gaaffilee namoota tokko biraa ka'an irratti egaa amantoonni keenya akka hubannoo argatanii fi kallattumaan gara gaaffii keenyatti adeemuudhaan dura egaa gara mana tokkotti seenuudhaaf jalqaba irratti balballi waan barbaachisuu fi akka seensatti mee egaa Malaaka Bisiraat isinirraa jalqabnaati. Du'aa ka'umsi kun maali kan jedhu akka seensatti osoo nuuf kaastanii. Tole ka guddaa galatoomadha. Du'aa ka'umsi maali gaaffii jedhuuf egaa akka sirna mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti ka'umsi isaa afaan Gi'iziitiin kan dubbatamu tansa'a jecha jedhurraa kan dhufe. Kanas jechuun isaa maalinni ka'ee ka'uu kaasuu kan ennaa jedhu hiika afaan Oromiffaatiin gaafa ilaallu waa'ee du'aa ka'umsaati haasa'atii jirra wanta ta'eef du'aa ka'ee du'aa ka'uu du'aa kaasuu isa kana ibsa. Egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos sodaatamaa maqaa isaatiif galannii fi ulfinni haa ta'uuti. Nuuf jecha raajiin dubbatamee fi samii irraa gadi bu'ee maaram qulqulleetti irraa dhalatee waan raawwachuu qabu addunyaa kana hunda barsiisee fannoorra oolee addunyaa kana fakkeenya ta'uudhaaf Addaam isa teessoo isaati irraa bu'ee sana teessoo isaatti deebisuudhaaf jecha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'ee du'a moo'ee ka'ee jettee raawwatteetu manni kiristaanaa in lallabdi. Kana jechuun jalqabuma waa'ee ka'umsaa waa'ee du'aa ka'umsaa yennaa kaasnu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yennaa dhalatu raajiidhaan dubbiseeti raajota dubbiseeti. Cuubamuu isaatis raajonni dubbatanii jiru. Akkasumas immoo waa'ee fannifamuu isaatirree raajonni dubbataniitu jiru. Waa'ee du'aa ka'umsa isaatirrattis irree raajonni dubbataniitu jiru. Kanaaf qulqullichi Daawit faarsaa isaatirratti faarsaa 3:5 irratti አንሰ ሰከብኩ ወኖምኩ ወተንሳይኩ እስመ እግዚአብሔር አንሰአኒ jedhee raawwateetu dubbate. Jechi kun raajiidhaan kan dubbatame afaan Gi'iziitiin kan barraa'edha. Egaa kana jechuun maal jechuudha? Nan ciise nan rafe bakka rafe sana bakka hin ciise sanaas immoo Waaqayyoon na kaase jedhee raawwateetu raajiin dubbate jechuudha. Kanaaf dura koo duuba koo mitaa koo diinota jiran hin sodaadhu jedhee raawwateetu raajiidhaan dubbate. Isa kana eenyutu dubbise gaafa jennu raajii qulqullichi Daawit eenyuuf dubbatee waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'umsa isaa. Sababni isaa fedha isaatiin samii irraa gadi bu'ee fedha isaatiin cuubamee fedha isaatiin fannifamee fedha isaatiin gara boolla awwaalchaa deemee fedha isaatiin du'a moo'ee ka'ee wanta ta'eef fedha abbaa isaatiin fedha hafuura qulqulluutiin du'a moo'ee ka'uusaa kitaabni qulqulluu dubbateera jechuudha. Asuma irratti ennaa dubbatu qulqullichi Daawit ወተንሥአ እግዚአብሔር ከመ ዘንቃም ነዋም ወከመ ኃያል ወህዳገ ወይን akka nama hirriba keessa dammaqee ka'uutti Waaqayyo
diinota isaa duubatti isaan hambisee raawwateetu du'a moo'ee ka'e jedhee raawwateetu dubbata qulqullichi Daawit jechuudha. Qulqulluu Yaareedis kanarratti dabalatee maal jedhee tan sa'a waan sa'a kulloo mutaan hin ka'e warra boolla awwaalchaa keessa jiran sana warra itti dukkanaa'ee jiru sana jireenyi itti dukkanaa'ee halkaniif guyyaa adda baafachuu dadhabanii gabrummaa keessa warra turan sana bakkeetti deebisuudhaaf jecha hin ka'ee jedha. Ka'umsi isaa ofii ka'ee raawwateetu warra dukkana keessa jiran si'oolii keessaa baase warra dukkana keessa jiran gara ifaatti isaan baase. Gabrummaarraa gara bilisummaatti dukkanaa gara ifaatti jireenya jallinaatirraa gara jireenya ifaatitti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namoota baase jechuudha. Kanaaf maal jedhe Daabiloos yookaan immoo timirtee bu'aat isa jedhu irratti eenyudha foon uffatee anaan kan namoo'e jireenya koo mana koo dhufee gola koon kan onse namoota nani asitti walitti qabadheetoo itti taphachaatii jiru kan dukkana keessaa na harkaatii baase eenyudha kan foon uffatee dhufee namoo'e eenyudha jedhee raawwateetu dubbatee yeroo jechuudha. Kan dubbachuun isaa maalinne mo'amuu isaa si'ool gaafa duwwaa ta'u Yesuus Kiristoos gaafa du'a moo'ee ka'u fooniin gara boolla awwaalchaa lubbuudhaan immoo gara si'oolii dhaqee raawwateetu duwwaa ishee taasisee jechuudha. Inni kun addunyaa guuturratti addadha. Akka sirna mana kiristaanaatti manni kiristaanaa yeroo hunda waggaa waggaadhaan kan kabaju waa'ee du'aa ka'umsa isaa kan kabaju sababa kanaaf raajiin waan dubbatameef raajiin kan dubbatame sun immoo raawwatameetu jira jechuudha. Sababni isaa al tokko tokko ennaa ilaallu roobni samiirraa cal jedheetuma roobu jalqaba hin duumessaa. Erga duumessaa hin booddee immoo sagalee wayiitu dhaga'ama. Sagalee hin dirrisaa. Balaqqeessiin mul'ata. Sana booddeedha kan roobu. Roobuun tirree samiirraa cal jedheetuma roobu jechuudha. Kanaaf waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos cal jedheetuma otoo hin dubbatamiin kan ka'e osoo hin taane raajonni jalqaba dubbataniifii jiru waanta ta'eef wantoonni raajonni dubbatan immoo kakuu haaraa keessatti raawwatamuu isaa kitaabni qulqulluu nutti dubbateetu jira waan ta'eef isa kana beekuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanarraan kan hafe egaa waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waa baay'ee kaasuun hin danda'ama. Nu ofii isaatiif du'ee du'a moo'ee ka'e kanaaf immoo nuuf immoo jireenya nuuf ta'e. Kanaaf wangeela qulqulluu Yohaannis boqonnaa 11 gaafa dubbisnu maal jedhee raawwateetu dubbata. Du'aa ka'umsi jireenyi anadha jedhee raawwateetu dubbata jechuudha. Du'aa ka'umsi Kiristoos Yesuus du'a moo'ee kan ka'e isadha. Jireenya kan nuuf ta'e isadha jechuudha. Kanaaf du'aa ka'umsi jireenya. Jireenya isa samiirra ittiin jiraannu. Jireenya bakka lamatti qoonna. Jireenya isa biyya lafarra jiran, jireenya isa samiirra. Inni lafarraa argataniin dhabuu. Dhabuun hin jira, argachuun hin jira, daaruun hin jira, rakkachuun hin jira, dhiphachuun hin jira, waa'ee foonii yaanna. Jireenya isa samiirraa garuu itti galan kan keessaa hin baane argatan kan hin dhabne. Natti irratee naaf hin taane kan hin jedhamne itti galan kan keessaa hin baane yeroo hunda galataa fi kabajaan fuula Waaqayyoo duratti tajaajila wal fakkaataa, jireenya wal fakkaataa, faarsaa wal fakkaataa kan ittiin faarsinee wal faana jiraannudha waan ta'eef kanaaf du'aa ka'umsi jireenya akka sirna mana kiristaanaatti jechuun barbaada. Egaa ulfaadhaa dhugumatti Malaaka Bisiraat Naqaaxee Babaddisu Waaqayyo abbaan keenya sagalee jireenyaa sinaa dhageechisu du'aa ka'umsi maali kan jedhu keessumattuu immoo waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosii wal qabatee waa'ee hedduu nu kaastaniirtu barsiisaa Indashoota Akkala kan irratti dabaltan yoo jiraate akkuma seensatti gabaabbinaanii yoo nuuf kaastan. Waa'ee du'aa ka'uu kana hiiktisaa maayini jennee yommuu ilaallu egaa abbaan keenya bal'inaan kaasaniiru. Du'aa ka'uu yommuu jennu isa isaanii kaasan sana osoo ittiin dabaliini maaltu jira? Du'aa ka'uu gosa lamatu jira. Amma du'aa ka'uu yommuu jennu foonii fi lubbuun erga gargar baatee booddee gaafa dhufaatii isaa sana yeroo namni hundumtuu ka'uu sana foon lubbuun bakka baate sanatti foonitti yeroo isheen deebitee waloomte
kaatu sun isa kana du'aa ka'uu kan inni jedhamu jechuudha. Du'aa ka'uu yommuu jenne egaa du'aa ka'uun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jira. Du'aa ka'uun ilma namaa jira. Du'aa ka'uun qaamolee kana qofaatiif kan inni raawwatu jechuudha. Du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yommuu jennu bu'uura du'aa ka'uu ilma namaati. Jalqaba du'aa ka'uu ilma namaati. Bu'uurri isaa, jalqabni isaa, ka'umsi isaa du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan kaasus isadha. Kan immoo hangafa du'aa ka'uu kan nu ta'es immoo Yesuus Kiristoosidha. Du'aa ka'uu ilma namaa yommuu ilaallu du'aa ka'uu ilma namaa bakka lamatti qoodama. Inni kunis immoo du'aa ka'uu laphee fi du'aa ka'uu gurmii jedhameetuni bakka lamatti qoodama jechuudha. Du'aa ka'uu laphee kan jennu kuni namni osoo hin du'iini fooniin osoo jiru du'a keessaa kan ittiin ka'udha. Osoo hin du'iin akkamittiin du'a yoo jennu namni tokko cubbuu yommuu hojjetu, badii yommuu dalagu du'ee jedhama. Hin du'ee jechuudha. Namni Waaqayyoon hin beekne, namni Waaqayyo irraa adda ba'u, namni cubbuu hojjetu, badii raawwatu, namni badii dalagu tokko nama du'eedha. Namni sun deebi'ee ka'uudhaaf gaabbii gala. Yommuu gaabbii galee qulqullaa'ee jedhu du'aa ka'aa jechuudha. Nama haaraa ta'a. Nama haaraa yommuu jennu haaraa kan dhalatu osoo hin taane akkuma jalqaba yeroo dhalatu sanatti qulqullummaadhaan dhalate sana nama haaraa ta'a. Du'aa ka'uu kan jedhamu, kan laphee jedhamu du'aa ka'uu jalqabaa yookiin immoo du'aa ka'uu isa oni gaabbii galleetuni qulqulloofnee du'arraa kaanudha. Du'aa ka'uu gurmii kan jennu kun immoo du'aa ka'uu walii galaa jedhama. Yeroo ufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos sana namni hundumtuu erga du'ee booddee kan inni ka'u walii galatti akka walii galaatti jechuudha. Sanaan booddeen ka'a. Du'aa ka'uun gurmiin kun mataan isaayyuu immoo bakka lamatti qoodama. Innis maa'inni du'aa ka'uu kabajaa fi du'aa ka'uu ulfinaa, du'aa ka'uu kabajaa kan jennu kanaafi du'aa ka'uu salphinaati. Du'aa ka'uu kabajaa kan jennu kabajaaf warra ka'an, warra gaabbii galee dhiiga foonsaa fudhatee warra qophaa'ee jiraate isaan sun qulqullummaadhaan qajeelummaadhaan warri jiraatan sun du'aa ka'uu gurmii keessatti kabajaaf ulfinaan ka'uu karaa mirga isaa dhaabbatu. Isa isaanii qophaa'ee gara mootummaa isaatti galu jechuudha. Du'aa ka'uun salphina kan jedhamu sun immoo warra gaabbiin galle, dhiigaa foonsaa hin fudhanne, warra Waaqayyoon hin beekne isaan sun hundumtuyyuu hin ka'a. Garuu isaan karaa bitaa isaa dhaabbatanii firdii du'aa sana fudhatanii gara abidda bara baraatti gatamu. Du'aa ka'uu kan jennu isa kanadha jechuudha. Dhugumatti Waaqayyo abbaan keenya sagalee jireenyas na dhageechisuunis barsiisa. Egaa abbaan keenyas barsiisaan keenyas du'aa ka'umsi maal akka ta'e akka seensatti nuuf kaastaniitu jirtu. Galatooma isiniin jechaati mee. Egaa asumaan barsiisaa keessattiyyuu namoonni tokko tokko jireenyi namaa addunyaadhuma kana irratti jalqabee hafa malee namni erga du'ee booda hin ka'u jedhanii namoonni gaaffii dhiyeessanii jiruuti. Du'aa ka'umsi jira moo hin jiru kan jedhu kanatu nuuf kaastanii. Gaariidha. Amma namoonni hedduun jalqabni egaa achi dhufteensaa du'aa ka'uun hin jiru, ergamoonni hin jiranii jedhanii tuni kan shakkaa turan warra saduqotaadha. Warri saduqotaa kun du'aa ka'uun hin jiru jedhanii kan mormanidha. Har'allee du'aa ka'uun akka inni jiru kan morman jiru. Qulqulluu Phaawulos garuu maal jedhe du'aa ka'uu hin jiru yoo jenne nuyi lallabni keenya sobadha jechuudha. Kiristoosis hin kaane jechuudha. Kiristoos ka'eera jechuun du'aa ka'uun jira jechuudha. Kun ifaan ifatti kan taa'edha jechuudha. Fakkeenya nuu ka'a amma ergaa qulqulluu Phaawulos gara warra Qorontos ergaa isa jalqabaa boqonnaa 15 lakkoofsa 20 kaasnee hamma dhumaatti yoo dubbisne kun hundumti isaayyuu kan inni dubbatu waa'ee du'aa ka'uudha. Fakkeenyaan hin ka'a, ibsaatiin hin ka'a, akeekkachiisaan hin ka'a, gorsaatiin illee hin ka'a jechaadha. Waa'ee du'aa ka'uu kana qulqulluu Phaawulos maal jedha? Namni nama isa jalqabaatiin duuni ni ta'e, nama isa lammaffaatiin immoo du'aa ka'uun ni ta'e
jedha. Nama isa jalqabaa kan jedhe Addaamiitiin. Addaamin jedheetuni lakkoofsa 22 irratti immoo deebisee maqaa isaa dhayeetuni ni ibsa jechuudha. Kanaaf nama isa jalqabaa Addaamiitiin duunini ta'e gara biyya lafaatti duunini dhufe duunini labsame. Nama isa lammaffaa kan jedhame egaa foon uffachuutiin foon woloomee qulqulleetti durbee maaramii irraatii dhalachuu isaatiin nama kan inni jedhame jechuudha. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos inni du'aa ka'uutiin du'aa ka'uu nuuf labse. Kanaaf namni inni jalqabaa nama lubbuu qabu nama jiraatu kan inni ta'ee uumame suni. Addaam inni lammaffaan Yesuus Kiristoos garuu kan lubbuu uumu kan jiraataa ta'e kan jiraachisuu danda'u du'aa ka'uu kan nu labse sana. Kanaaf du'aa ka'uun kun egaa akka inni jiru kana ni ibsa jechuudha. Akkuma duuni dhufe du'aa ka'uun immoo karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nuuf ta'eera. Isa kana qulqulluu Phaawulos ergaa isaa isa kana Qorontos 1:15 lakkoofsa 50 irratti gaheetuni yommuu deemne ilaallu maal nuun jedha hamma dhumaatti yoo dubbisne ifaan ifatti guutuu isaa nutti agarsiisa. Fakkeenya nuu ka'a. Yaa gowwaa nanaa jedha. Ati inni facaaste sun osoon tortoriin akkamittiin ka'ee marguu danda'a. Kana egaa fakkeenyaan kaa'e inni facaaste qamadii ati facaaste sanaan booddee hin tortoraa hin burkutaa hin diigama. Sanaan booddee immoo ka'eetuni latee baheetuni hin biqilaa. Kana maal jechuu isaati egaa ilmi namaa akkuma kana hin du'a. Erga du'ee booddee hin ka'aa jechuudha. Kanaaf inni ati facaaste achumaan akkuma hin hafne ilmi namaas immoo akkuma sana hin ka'aa jechuudha. Abbootiin keenya illee fakkeenya ni kaa'u. Amma aduu yoo biiftuu yoo ilaalle biiftuun ganama ni baati. Galgalammoo ni seenti. Akka seenteen immoo hin haftu. Akka boruusaa immoo ganama ni baati. Inni kun maa inni ganama ba'uun ishee dhaloota ilma namaa mul'isa jechuudha. Ilma namaa sanaan booddee aduun sun jabaachaa deemti. Ilmi namaa guddachaa deema. Aduun sun immoo aduu saafaa kan jennu walakkeessarra yeroo geessu immoo aduun sun hin gubdi dargaggummaa keessadha. Aduun sun gara lixaatti yeroo deemtu immoo dukkanaa deemti. Ilmi namaa dulloomaa deema jechuudha. Sanaan booddee hin lixxi. Ilmi namaa akka inni du'u hin mul'isa jechuudha. Ganama immoo deebitee ni baati. Ilmi namaa akka du'eetti akka hin hafne akka inni ka'u ni agarsiisa. Aduun sun achiin hin haftu. Borii isaa immoo deebitee ni baati. Ilmi namaas akka du'eetti hin hafu hin ka'aa jechuudha. Kanallee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mataan isaa dubbateera jechuudha. Wangeela Yohaannis 5 irratti kan inni dubbate lakkoofsa 25 kaasne hamma 29tti yoo ilaalle maal jedha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sagalee isaa yeroon itti guyyaan itti dhagahan ni dhufa. Yeroo sagalee isaa jecha isaa sana dhagahan immoo warri rafan warri du'an naannoo du'aa warri jiran hin ka'u. Warri gaarii hojjetan qajeelummaatiin jiraatan karaa mirga isaanii dhaabbatu. Warri jallinaan jiraatan gaabbii hin galle dhiigaaf foonsaa hin fudhanne. Warri qajeelummaadhaan hin deddeebine immoo karaa bitaa isaa dhaabbatu. Sanaan booddee firdi ni fudhatu jedheetuni ni ka'a. Kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan inni dubbate. Kanaaf ilmi namaa hin dhalataa, hin guddataa, hin du'a. Du'uun maaliif barbaachise yommuu jennu egaa ilma namaa miidhuudhaaf miti. Yookiin immoo miidhaa biraa qabaateef miti. Foon uni uffannee kun foon dhukkubsatudha. Foon beela'udha. Foon dheebotudha. Foon rakkatudha. Foon du'udha. Kanaaf du'aa ka'uu booddee immoo jireenyatu itti fufa. Du'uun hin jiru, beela'uun hin jiru, dheebochuun hin jiru, rakkachuun hin jiru. Mootummaa Waaqayyoo keessatti barabaraaf kan jiraatu osoo hin beela'in, osoo hin dheebotin, osoo hin rakkatin kan jiraatudha. Foon amma uffanne kanaatiin bakka jiraataa sana jiraachuu hin dandeenyu jechuudha. Foonirraa kan dhalate foonidha. Wangeela Yohaannis 3 lakkoofsa 6 irratti. Maa jechuun isaati foon kun kan beela'u, kan dheebotu, kan tortoru, kan du'u, kan burkutaa'u, kan badu, kan darbudha jechuudha. Kan hin dabarre ta'uudhaaf, kan hin beelofne ta'uudhaaf
bara baraaf jiraachuudhaaf maal ta'uu qaba ilmi namaa du'uu qaba jechuudha jiraataa ta'ee ka'uudhaaf. Sanaan booddee duuni keenya kun maanni fooniin kan inni duunu jiraataa taanee ka'uudhaaf. Foon hin tortorre, foon hin burkutoofne, foon hin darbine sanaatiin ka'uudhaaf kan inni kaanu jechuudha. Kanaaf qulqulluu Phaawulos illee kan inni dubbatu ergaa isaa isa silaa Qorontos 1:15 kanarratti foon tortoruutiin ni duuna, foon burkutaa'uutiin ni duuna. Kan hin tortorre, kan hin burkutoofne, kan hin duune taane immoo bara baraatiif jiraachuudhaaf immoo ni kaanaa'e. Ni kaanaa'edha. Isa kanadha egaa kitaabni qulqulluus bal'inaatiin kan inni nuu kaa'u du'aa ka'uu booddee jireenyi akka inni jiru jireenyi kan jiraatu sun immoo egaa mootummaa isaatti bara baraaf kan nuyi jiraannu jechuudha. Namni erga du'ee booddee jiraataa ta'ee ka'a. Jiraataa yommuu jennu egaa wanta lamaaf ka'a jenneerra sila. Jiraataa yommuu jennu kan hin duune ta'eetuni kan inni ka'u tokko bara baraaf abidda bara baraa keessatti gatame bara baraatiif du'uudha bara baraatiif gubachaa jiraachuudhaaf tokko immoo mootummaa isaa keessatti jiraachuudhaaf bara baraaf. Kanaaf ilmi namaa du'u malee jireenya hin argatu, du'u malee du'aa ka'uun hin jiru jechuudha. Kana immoo egaa bal'inaan nutti agarsiiseera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Alaazaar guyyaa 4 du'ee erga ture booddee kaasee nutti agarsiisa. Kun Alaazaariin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos haqee kaasuunsaa du'aa ka'uun akka inni jiru kan inni itti nuu ibsu jechuudha. Kanaaf du'aa ka'uun jiraachuusaa Kiristoos mataasaa du'aa ka'eetuni nuu mirkaneesseera. Dhugumatti egaa barsiisaa Indaashoo Taakkalaa Waaqayyo abbaan keenya sagalee jireenya sinaa dhageechisu galatooma isiniin jenna. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota televezyiinii mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa hordofaatii kan jirtan ilaalaatii kan jirtan sagantaa eegumsa amantaati. Sagantaa keenya eegumsa amantaa guyyaa irratti immoo waa'ee du'aa ka'umsaatiin wal qabatee gaaffilee kaan irratti marii taasisuudhaaf deebii kennuudhaaf hayyoota mana kiristaanaa keessaa kan nuti isiniif affeerree Malaaka Bisiraat Naqaaxii Babaddisu biyya lallabaa magaalaa Finfinnee keessatti itti gaafatamaa kutaa lallabaa Faantaa Dabratsigee Qulqullicha Rufaa'el akkasumas immoo barsiisaa Indaashoo Taakkalaa biyya lallabaa magaalaa Shaggaritti itti gaafatamaa kutaa lallabaa mana kiristaanaa Taaxaq Dabra Bisiraat Qulqullicha Gabri'eeli. Sagantaan keenya ammas akkuma itti fufetti jira nu wajjiniin ta'a. Du'aa ka'umsi jiraachuusaa sirriitti bal'inaan barsiisaa Indaashoo nuuf kaastaniirtu. Asuma irratti mi abbaa keenya isinis du'aa ka'umsa booda jireenyi jiraachuusaa akkuma barsiisan kaasan kan irratti dabaltan yoo jiraate sanuuf dabaltan. Tole ka guddaa galatoomadha. Manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa barumsa isheen barsiistu keessatti waa tokko caqasna. Sirna galatoo yookaan immoo sirna qiddaasee mana kiristaanaa keessatti Yaaqoob inni Zasiruuk yookaan immoo inni biyya Siruuk sun maal dubbatee Wangeela qulqulluu Maatewos barreesse boqonnaa 25 lakkoofsa 31 irra kan jiru wal qabsiisee dubbate. Egaa Yaaqoob inni Siruuk kuni hayyuu mana kiristaanaati sirna galatoo sirna qiddaasee qopheesseera jechuudha. Achirratti maal jedha? Faaggaa yookaan immoo labsii isa jalqabaa labsiin inni jalqabaa hin labsama. Faaggaan hin afuufama. Ergamoonni samii hin afuufu. Addunyaa mara irratti akka dhagaamutti hafuufu. Sana booddee kan bineensaan nyaatame, kan galaanaan fudhatame, kan abiddaan gubame, kan dhukkubsatee du'e, dhibee garaa garaatiin, daa'imummaa isaatiin, dargaggummaa isaatiin namni kamuu kan du'ee dhukkee ta'e yookaan immoo lafeensaa daaraf daakuu ta'e yookaan immoo biyyee ta'e faaggaan inni jalqabaa sun immoo afuufamu bakka jiruutii socho'ee raawwateetu walitti qabamaadha. Kun ajaa'iba hojii Waaqayyooti jechuudha. Isa labsii isa lammataati irratti ammoo Yaaqoob ni Siruuk jechuudha. Labsii isa jalqabaati irratti ammas ergamoonni addunyaa kanaaf hin labsu yookaan immoo ergaa kana hin dabarsu faaggaan kun hin afuufamaadha. Labsii isa lammaffaa kanarratti immoo lafee fi foon dhiigni fi seeliin wal quunnamaa goonka reeffa ho'aa ta'e raawwateetu argama. Labsii isa sadaffaa irratti immoo maal jedha? Labsii inni sadaffaa faaggaa inni sadaffaan fi inni dhumaa yommuu afuufamu amma akka libsannaa ijaa sanaatitti warri foonii fi lafeen dhiigni fi seeliin isaanii wal quunname sun dafanii raawwataniitu ka'uudha. Iddoo
waamicha ajaa'ibaatiin ergamoonni sagalee dabarsan sanaan waamicha ajaa'ibaatiin jarri kun hin ka'u. Akkuma sila barsiisaan amma dubbatan ka'umsi sun waa lamaa fi tokkoo fi Waaqayyoon lammata kan dhufuu fi bitaa fi mirga isaa namoota dhaabuudhaaf bitaa mirga ennaa jennu egaa hoolaa fi re'ee adda baasuudhaaf dhufa. Hoolaadhaan kan fakkeeffaman warra gaggaarii warra waan gaarii hojjetan, re'eedhaan immoo kan fakkeeffaman warra cubbuu hojjetan. Biyya lafaa kanarratti ajjeesuu ta'uu danda'a, sobuu ta'uu danda'a, sagaagaluu ta'uu danda'a. Waan cubbuu fakkaatu hunda waan namni hojjete hundi bitaa Waaqayyoo dhaabbatu. Warri waan gaarii hojjetan sun immoo ifa uffatanii gammachuudhaan tasgabbiidhaan uffata wal fakkaataa uffatanii jireenya wal fakkaataa jiraatu mirga isaa dhaabatu. Kottaa isin addunyaan erga uumamee jalqabee iddoo kabajamaa iddoo ulfinaa kan abbaan koo isiniif qopheesse isatti galaa jedhee raawwateetu isaaniif murteessa jedha. Warra waan gaarii hojjete sanaaf. Warra immoo wanta cubbuu hojjetaatii turanii balleessaa isaaniitiin cubbuudhaan kufanii warra du'anii du'aa ka'an sanaan immoo maal jedhaan isin addunyaan kun erga uumamee jalqabee iddoo isiniif qophaa'e dukkana ifti keessa hin jiraanne raammoo hin ciisne abidda hin dhaamnetti koottaa galaa jedhee raawwateetu itti murteessaa jedha. Warra waan gaarii hojjeteef warra ifa uffataniif hin murteessaa fi isin galaa jireenya gammachuu keessa jiraattu. Akkuma sila dura dubbanne itti galan kan keessaan ba'anii faarfannaa wal fakkaataa tajaajila wal fakkaataa tasgabbii natti irrate natti dhiphate bakka hin jenne tasgabbiidhaan Waaqayyo faana jiraatu wanta ta'eef isa kana kaastee raawwatteetu barsiisti manni kiristaanaa. Kanaaf wangeeluma amma caqasin irratti beela'ee na nyaachistaniirtu, dheebodhee na obaastaniirtu, rakkadhee na gargaartaniirtu, hidhamee na eegsistaniirtu, keessummaa ta'e mana keessan dhufee na keessummeessitaniirtu jedhee raawwateetu dubbata Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jechuudha. Isin koottaa galaa jedhee raawwateetu iddoo gaarii iddoo mijataa qopheessaaf jechuudha. Iddoon sun maaliin iddoo jannataa iddoo haara galfii dadhabbiin hin jiru, bu'aa ba'uun hin jiru, hojjechuun hin jiru, maal hin jiru, hojiin akka ergamootaatti galataa fi kabajaan Waaqayyoon galateeffachuudhaan jiraachuudha jechuudha. Warri immoo bitaa sana dhaabbatan dukkana uffatanii warra jiran sanaan immoo maal jedhaan isin abidda gara abidda bara baraatitti deema. Beela'ee na nyaachisne, dheebodhee na obaasne, rakkadhee na gargaarre, hidhamee na eegsisne deema jedhee raawwateetu gara dukkanaatti isaan geggeessa jedheetu dubbata. Kana jechuun maal jechuudha? Egaa eessatti si arginee si nyaachisnee si obaasnee hidhamtee si hiiksisuu dadhabne yookaan immoo dandeenya jedhaniitu dubbatu. Warra rakkataa gidduu keessan jiran, warra dheebotan, warra rakkatan, warra hidhaman, warra dhiphina keessa jiran yoo gargaartan akkana gargaartan itti lakkaa'ama jedhee raawwateetu itti murteessaa jedheetu dubbata kitaabni qulqulluu jechuudha. Kanaaf akkaataa kanaan ibsiti manni kiristaanaa du'aan booddee awwaalchaan booddee ka'umsi ni jira, du'aan booddee jireenyi ni jira jettee barsiisti manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa. Fakkeenya Malaaka Bisiraat naqaa xibaba addisuu keessatti egaa kitaaba qulqulluu irrattis akkuma arginu fakkeenyaaf wangeela Yohaannis boqonnaa 19 irrattis barreeffamee akkuma argamu wangeelota biroo irrattis gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa sa'aatii 9 ta'u guyyaa jimaataa fannoo irratti fooniif lubbuun isaa akka gargar ba'ee kitaaba qulqulluu irratti barreeffamee jira. Eeyyama isaatiin jechaadha. Sa'aatii 11 irratti immoo gara iddoo awwaalchaatti Niqoodimoosii fi Yoosefiin akka geeffamee lafa iddoo haaraa iddoo awwaalcha haaraatti akka awwaalame kitaabni qulqulluun nutti himaati. Kan inni du'aa ka'e immoo qidaamee yookiin sanbata xiqqaa sanbata guddaatti yookiin dilbatatti bari'u halkan qixxee akka ta'e kitaabni qulqulluun nutti hima. Inni kun mee akkamitti halkan sadiif guyyaa sadii dhufa kan jedhu kana akkamitti kitaaba qulqulluu irrattis guyyaa sadiif halkan sadii booda akka du'aa ka'u barreeffamee waan jiruuf inni kun haala kamiin dhufa kan jedhu sanuuf kaastani. Tole ka galatoomadha. Egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos halkan sadii fi guyyaa sadii boolla awwaalchaa keessa ture ka'ee jettee raawwatteetu lallabdii manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa. Inni kun kitaaba qulqulluu wangeela qulqulluu Maatewos barreesse boqonnaa 27 lakkoofsa 45 gaafa dubbisnu waa'ee gaafa jimaataa sana nuuf kaasa. 27 jalqaba isaatii kaasnee aga dhumaatitti yoo dubbisne taateewwan guyyaa sanaa bal'inaan nuu kaasee raawwateetu dubbata. Kana innaa ibsitu manni kiristaanaa yennaa kallattii keessee barsiistu
jimaata ganama kaastee raawwatteetu lakkoofti. Ganama gaafa guyyaa jimaataa ganama sa'aatii ganamaatii kaasee haga sa'aatii ja'aatitti ifa ture jedhanii dukkanoofne. Sa'aatii ja'a kaasee ammoo amma sa'aatii sagaliititti addunyaa cuftii dukkana turteedha. Sa'aatii sagalii kaasee immoo haga 12tti biiftuun fannifamuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan namni kabajuu dadhabe sana, kan namni qullaasaa akka randa qaraaniyoon irratti fannisan sana akka namoonni hin argineefis jecha ifa ishiin dhorkiteedha. Hin dukkanaa'e. Jimaata ganamaa kaasee haga sa'aatii ja'aatitti kan jiru guyyaa tokkoon qabama. Sa'aatii ja'a kaasee immoo amma sa'aatii sagaliititti hin dukkanaa'e. Halkan tokkichatu qabama isa keessatti. Sa'aatii sagalii kaasee immoo amma sa'aatii 12tti kan jiru biiftuun ifa kennuu diddee sun ifa kennite. Amma jimaatarraa guyyaa 2 fi halkan tokko arganne. Jimaata kan sanbata xiqqaatti bari'u halkan tokko arganneerra. Halkan 2 fi guyyaa 2 nuuf ta'eera jechuudha. Bariisaa immoo sanbata xiqqaa guyyaa guutuu fudhanna hanga galgalaatitti. Akkasumas immoo halkan isaa qidaamee kan sanbatatti bari'u. Fuulduratti sanbatatti bari'a waan ta'eef waa'ee du'a ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos manni kiristaanaa halkani kan isheen watansaa እግዚአብሔር ከመዘንቃም ነውም jettee raawwatteetu kan labsii labsitu jechuudha. Kanaaf halkan 3 fi guyyaa 3 kan jedhamu isa kana. Manni kiristaanaa sirritti yeroo baay'ee wagguma waggaadhaan gaafin kun ammuma soomni gahu ammuma lagannaan gahu amma du'aa ka'umsi gahu akkamittiin kun kana ta'uu danda'e jedhanii raawwatanii namoonni gaafiitti ta'a. Gabaabumatti garuu jimaata irraa gaafa guyyaa jimaataa ganamaa kaasee haga galgalaatitti halkan tokkoo fi guyyaa 2 arganneerra. Halkan tokkoo fi guyyaa 2 erga arganne jimaata qidaametti bariisisna. Jimaanni kan qidaametti baruu halkan 2 fi guyyaa 2 arganneerra jechuudha. Kanaaf deebi'ee raawwatee immoo qidaamee guyyaa guutuu fudhanna. Qidaamee guyyaa guutuu erga fudhanne immoo qidaamee yookaan immoo sanbata xiqqaa kan dilbatatti bari'u yoo lakkoofne halkan 3 fi guyyaa 3 nuuf ta'a jechuudha. Gama birootiin hayyoonni mana kiristaanaa yommuu nu barsiisan qabamuu isaatirraa ka'ee raawwateetu lakkaa'amaa jedhu abboonni keenya. Qabamuu isaatirraa fakkeenyaaf amma gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos halkan kan qabame. Gaafa guyyaa roobii qaboo yaa'ii qabatanii du'aaf dabarsanii murteessanii murtoo addaatti irratti darbee gaafa kamisaa immoo kakuu haaraa hundeesse foon dhiiga isaa laatee fi raawwateetu kanarraa dhugaa jireenya bara baraatti jiraattu kanarraa immoo nyaadhaa jedhee raawwateetu kakuu haaraa guyyaa itti hundeesse jechuudha. Kanaaf jimaata halkan isaa qabame waan ta'eef isarraa gaafa lakkaa'amu jimaata halkaniif guyyaa qidaamee yookaan immoo sanbata xiqqaa halkanii fi guyyaa sanbata irree harkifatee raawwateetu halkanii fi gara sanbataatitti kan bari'u akkaataa sanii lakkaa'amee raawwateetu guyyaa 3 fi halkan 3 ta'e jechuudha. Kanaaf guyyaa 3 fi halkan 3 boolla awwaalchaa keessa tureetu du'a moo'ee ka'e kan jettee barsiistu sababa kanaaf manni kiristaanaa Ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa jechuudha. Tole egaa ulfaadhaa guddaa galatooma isiniin jenna. Abbaa keenya Malaaka Bisiraat naqaatee babaddisu Waaqayyo abbaan keenya sagalee jireenya isinaa dhageechisu. Barsiisaa Indaashoo isinis egaa sagantaa keenyas gara goolabaarra gara xumuraarra geenye waan jirruufi keessattuu waa'ee du'aa ka'umsaatiin wal qabatee kiristaanotaaf jireenya du'a booda jiru egaa baay'ee isaa kaasatti turre waan ta'eefi walumaa galatti waa'ee du'aa ka'umsaatiin wal qabatee amantootaaf kiristaanotaaf ergaa waliigalaa dabarsitan yoo jiraate barsiisaa Indaashoo Taakkala isiniif carraa kennan. Tole galatooma waa'ee du'aa ka'uu yeroo yaadannu waa'ee du'aa ka'uu Kiristoosiin yaadanna.
du'aa ka'uun gooftaa keenya fayyisaa keenya qoricha keenya du'aa ka'uun Yesuus Kiristoos bu'uura du'aa ka'uu hundaati. Du'aa ka'uun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos egaa ulfina qabeessaa fi burqaa jireenya hundaati. Maddadha jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yemmuu du'aa ka'uusaa yaadannu ilmi namaa akka inni du'aa ka'e nu mirkaneessa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos erga fannifamee fannoo irratti du'ee sanaan booddee Niqoodimoosiif Yoosefiin kafanamee awwaala haaraatti Yoosef ofiisaatiif awwaala qopheesse sanatti awwaalamee booddee guyyaa 3 booddeedha kan inni ka'e. Warri Ayhuudoonni du'aa ka'uusaa kana shakkanii turan. Maaliif kana dura barsiiseera. Ergamaan Waaqayyoos jalqaba durseetuni jiraataa kan ta'e jedha Wangeela Maatewos boqonnaa 28 irratti Wangeela Luqaas 24 irratti yoo ilaalle isa jiraataa ta'e maaliif du'a gidduutii dhuftanii barbaaddu? Inni akkuma dubbate ka'eeraa jedha. Akkuma dubbate yemmuu jedhu Waaqayyo du'aa ka'uusaa yoom dubbate Kiristoos osoo hin dhalatin jalqaba raajota irra bulee du'aa ka'uusaa dubbateera. Abbootii irra bulee du'aa ka'uusaa dubbateera. Seera Musee irratti Matsaafa Musee irrattis katabameera. Raajotaanis dubbatameera. Bara kakuu haaraa keessatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo yemmuu inni barsiisaa tures yemmuu inni wangeela labsaa ture sanattis waa'ee du'aa ka'uusaa bal'inaan kan inni barsiise jechuudha. Ilmi namaa dabarfamee ni kennama. Gidiraa hedduun irraan gahama. Hin du'aa. Guyyaa 3 booddee garuu ni ka'a jedheera. Kana isaanitti labseera jechuudha. Akkuma kanaa immoo Yoonaas garaa qurxummii keessatti halkan 3 guyyaa 3 akkuma bule ilmi namaas immoo garaa lafaa keessatti guyyaa 3 halkan 3 ni bula jedheetuni dubbateera jechuudha. Akkuma dubbate sana egaa hin ka'a jedhanii hin shakku waan ta'eetiif dhagaa guddaa irra tuulanii balbala sana dhagaa guddaadhaan danqaranii yookiin immoo itti cufanii sanaan booddee immoo chaappaadhaan chaappessanii namoota dargaggoota loltoota gurguddaa kan sodaachisan irree qaban gurguddaa akka isaan awwaala sana eegan taasisan. Maaliif egaa Kiristoos yoo ka'ellee isaan achumatti to'atanii hambisuudha. Tokko kan lammaffaa immoo duuka bu'oota illee hin sodaatu ture. Ufanii hatanii hin ka'e jedhuu laati jedhaniituni waan shakkaniif namoota kan akka isaan eegan taasisan jechuudha. Akkuma abbaan keenya sila guyyaa 3 lakkaa'an sanaan guyyaa 3 yommuu isa guutu guyyaa sanbata xiqqaa galgala guyyaa dilbatatti bari'u halkan sana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos agaanuu naa kaasaa osoo hin jedhiin kafana itti kafaname sana naa hiikaa osoo hin jedhiin du'a sana moo'ee ni ka'e jechuudha. Awwaala osoo hin banamin osoo awwaalli sun hin saaqamin akkuma awwaalli sun qadaadametti hin ka'e. Dhagaa sanallee kan irraa fuudhe eenyunni ergamoota Waaqayyoodha jechuudha. Wangeela Luqaas irratti ifaan hin kaa'a. Dhagaa sana awwaala sanarraati konkolaachisaniituni dhagaa sanarra taa'anii jedha. Dubartoonni sun barbaacha yommuu isaan deeman shittoo yookiin immoo foolii gaarii urgooftu dibuuf yommuu deeman jechuudha. Egaa yeroo inni ka'u sana eegdonni sun akka nama du'ee akka nama of wallaalee ni kukkufani. Kiristoos hin ka'e. Yemmuu ka'uu sana jalqaba irratti egaa dubartoonni deemanii barbaachuu deeman shittoo dibuudhaaf kan isaan deeman du'aa ka'uusaa ilaaluudhaaf miti. Yeroo deeman garuu hin argan. Du'aa ka'eera Kiristoos jechuudha. Hin jiru awwaala keessa. Sanaan booddee dubartoonni sun hin nahani. Ergamoonni isaanitti mul'atanii kottaa awwaala keessa ilaalaa jiraataa kan ta'e du'a keessaa maa barbaaddu kottaa ilaalaa jedhanii agarsiisan. Dhaqaatii duuka bu'ootatti himaa jedhan. Dubartoonni sun fiiganiituni awwaala keessaa hin arganne hin dhabne jedhanii dhaqanii fiiganitti himan. Qulqulluu Phexrosii fi qulqulluu Yohaannis fiigaa deeme awwaala keessa yommuu seenanii awwaala gooftaan keenya Yesuus Kiristoos awwaalame keessatti Kiristoos hin jiru. Garuu akka hatame hin jedhamneef Kiristoos waan beekuuf kafana ittiin kafaname sana achi keessa jira ture. Osoo kafanni sun hin jiru ta'e hataniitu jechuudha. Kafa sana argatanii bahanii jechuudha. Eegdonni sun garuu gara jara isaaniitti deemanii maal jedhanii
Yesuus Kiristoos haala ittiin ka'e isaanis of wallaalanii akka kufan itti himan. Kana oskaa isaaniin jedhan. Kana hin dubbatina garuu akka jettan deemtanii tuni osoo uni ciisnee jirru dhufanii tuni haatanii jedhaati labsaa jedhanii maallaqa hedduutiin gowwoomsanii sanaan booddee Kiristoosin kaane duuka bootatu dhufee hatee jedhan. Sobni isaanii maa inni tokkoffaa osoo uni ciisnu dhufanii duuka boonni hatanii jedhan. Namni ciisu akkamittiin arge? Eenyu akka fudhate? Lammaffaa immoo osoo ka'uusaa ijaan arganii gaggabanii osoo kufaa jiranii hin kaane jedhanii tuni gananii jechuudha. Tokkoffaa du'aa ka'uusaa karaa ittiin nuu mirkaneesse sun du'aa ka'uun akka jiru nuu mirkaneesse suni tokkoffaa dubartoonni sun deemanii ergamoota irraati bakka du'aa sana akka hin jirre akka inni ka'e mirkaneeffatan. Tokko lammaffaa duuka boonni awwaala keessa seenanii mirkaneeffatan. Kafana isaa malee akka inni awwaalamee hin jirre mirkaneeffatan. Lama kan biraa mana cufatanii keessatti kadhannaa raawwatan sana keessa seeneetuni nagaan isiniif haa ta'u jedhee nagaa isaanii labsee harka isaa isa mismaaraan waraaname cinaacha isaa isa eeboodhaan waraaname isaanitti agarsiise. Deebiseetu ammas immoo Toomaas isaan keessan turre Toomaas du'aa ka'uusaa argineera jedhanii duukaa boonni yeroo itti himan maal jedhe? Ani harkaan qaqqabadhu malee ijaan argu malee hin amanu jedhe. Ammas Kiristoos yeroo biraa isaan gidduutti argame tuni Toomaas kan amante ta'e malee kan hin amanne hin ta'ini. Kootti ilaali jedheeni harka isaa isa waraaname maaliif hafuuradha malee Kiristoos miti jedhanii akka isaan hin ganneef jechuudha. Fooniin akka inni ka'e agarsiisuudhaaf jechuudha. Kootti ilaali jedheen harka isaa isa waraaname sana cinaacha isaa isa eeboodhaan waraaname sana koottu jennaan harka isaa itti kaa'eetuni ni arge. Foon duwwaatiin ka'e molokootiin wajjin hin jiru akka hin jenneef harki isaallee hamma inni walitti sunturra'utti jechuudha. Maaliif molokootiin woloomee wajjin jira. Yeroo lubbuunsaa foon irraa adda baatu fannoo irratti lubbuunsaa si'olitti yeroo deemtu molokootiin lubbuu wajjin hin turte. Adda hin baane woloomee raka. Yeroo immoo awwaala keessattis immoo foonsa awwaalamu sana molokootiin foonsa wajjin hin turte jechuudha. Woloominni sun gargar hin baane yoomiyyuu jechuudha. Amalummaa foonis amalummaa waaqummaas. Otoo amalummaa waaqummaa hin qabu ta'e du'aa hin ka'u. Foon ofii isaatii ofiin ka'uu hin danda'u. Waaqummaa isaatiin garuu hin ka'e. Kanaaf du'aa ka'uun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos karaa hedduu nuu mirkanaa'eera akka inni du'ee hinaaf. Inni kun maaliif mirkanaa'e? Anaaf isinis namni hundumtuu du'ee akka hinaafne du'aa ka'uun akka jiru kan nuu mirkaneeffame. Kanaaf du'aa ka'uu keenya immoo kan nuu labsame maa inni du'aa ka'uu booddee du'a booddee jireenyi akka jiru akka beeknuufidha. Kun immoo maa inni har'a jiraataa ta'uudhaaf har'a qophaa'uu qabnaadha. Du'aa ka'uun jiraachuusaa beekne amanee jiraachuu qofa osoo hin taane gaafa du'aa ka'uun sun immoo firdiin akka jiru beekuu qabna. Firdiin jira. Karaa mirgaa isaa dhaabbachuun karaa bitaa isaa dhaabbachuun jira. Abidda bara baraatti gatamuun jira. Gara mootummaa isaatti gatamuun jira. Kanaaf mirga isaa dhaabbannee sagalee jireenyaa sana dhageenyee mootummaa isaa galuudhaaf hundumti keenyayyuu du'aa ka'uun akka jiru beekne gaarummaa hojjennee amantii keenya hojiitti jijjiirree hojii gaariidhaan jiraannee qophaa'uun barbaachisaadha kan jedhudha. Sisaa Indaashoo Taakkala Waaqayyo abbaan keenya sagalee jireenya isin haa dhageechisu. Ulfaadha isiniin jenna isinillee abbaan keenya Malaaka Bisraat Naqaa Xibaabaa Addisuu barsiisan keenya egaa barumsa hedduu ergaa bal'aa nuuf dabarsaati turtaniittu Waaqayyo abbaan keenya sagalee jireenya isin haa dhageechisu jenna galatoomaa. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota televezyiinii mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa guyyaa irraa sagantaa eegumsa amantaa irratti keessattiyyuu waa'ee du'aa ka'umsaatiin du'aa ka'umsa Kiristoosiin akkasumas du'aa ka'umsa kiristaanotaatiin namoota hundumaatiin wal qabatee gaaffilee kaan irratti marii nuti taasisaatii turre guyyaa irraa isa kana kan fakkaatu ture. Keessummoonni keenyas guyyaa kana istiidiyoo keenya keessatti argamanii barumsa baay'ee adda ta'e miidhagaa ta'e kan nuuf dabarsaatii turanii
abbaa keenya Malaaka Bisraat luba Naqaaxii Baabaaddisuu biyya lallaba magaalaa Finfinneetti itti gaafatamaa kutaa lallabaa mana kiristaanaa Faantaa Dabra Tsigee qulqullicha Rufaa'il kan ta'an akkasumas immoo barsiisaa keenya barsiisaa Indaashoo Taakkalaa biyya lallaba magaalaa Shaggaritti itti gaafatamaa kutaa lallabaa mana kiristaanaa Taaxaq Dabra Bisraat qulqullicha Gabri'eelii egaa maqaa daawwattoota keenyatiin guddaa galatooma ulfaadhaan isiniin jedha daawwattoota keenya isinis egaa barumsa bal'aa akka argattan abdii qabnaatii egaa xumuraatti waan hordoftanis isinis guddaa galatooma ulfaadha isiniin jenna sagantaa keenyas yeroo hundumayyuu dilbata galgala sa'aatii 1 haga sa'aatii 2 irra deebiidhaan guyyaa kamisaa galgala sa'aatii 1 haga sa'aatii 2 irratti argachuu dandeessu dabalataanis toora miidiyaalee hawaasummaa Facebook irratti OTC TV YouTube irrattis OTC TV TikTok fi kan biroo irrattis OTC TV kan jedhuun argachuu dandeessu haga xumuraatti waan wajjin taataniif guddaa galatooma ulfaadha isiniin jenna torbeen kun kan eebbaa kan jaalalaa isiniif yaa ta'u torbee gaarii